السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtootaa fi daawwattootaa Faaxeetuu jirra jirtu bakka jiraattanii horroonni amantii biraallee ashamaa harka fuune hadhaa roota dalaguuf deema kabsaa jechuudha. Na hordofaa lukkuu kiyyaa muree qopheeffadhee ka'ee walitti deebina. Hangasii turtii gaarii sheer laayik gochuu hin dagatinaa isiniin jedha yaa obboleeyyan koo. Kana muree jaaza godhee sitti deebi'a. Haala kanaa murii jaaza godhee jira. Namni isa kana ulaaltaa hin jiru. Kalli jedhama. Akka shittaan lukkuun dhoofne gargaara jechuudha. Isa kanatti buufame yookaan beekan ashaboo xiqqoo buufame jechuudha. Akka hafuura nu jalaan dhoofneef nu gargaara kalliyyaan kun jechuudha. Kaffiin booda deemuun itti fudhannaa jechuudha. Kanaafuu miicee geessee walitti deebinaa isin jedha. Akkanatti haala kanaan daqiiqaa 5 lafa kaa'aa jechuudha. Maaliif hin beektan lukkattiin baay'ee urgoofti waan taateef kanaaf akka shittaan isaarraa baduu fi haala kanaan lafa kaa'achuu qabna jechuudha. Daqiiqaa 5 kana akkasii na jajjabeessa isiniin jedha. Kun akkanatti shunkurtaa fi qullubbii adii qopheeffadhee jira. Nyaata baay'ee argachuuf shunkurtaan keenya baay'achuu qaba. Kanaaf jaaza godhadhee kaanii walitti deebina. Shunkurtaa akkanatti muree qopheeffadhee jira. Dheeraa muree jira. Maaliif qaama ruusaaf nu kenna sirriitti bilcheessuu waan ta'eef jechuudha. Sirriitti qollaa. Qollee qopheeffadhee. Shunkurtiin keenya sirriitti bilchaachuu qaba. Qaama nuti kennuufi. Shunkurtaan keenya haala kanaan ni bilchaatee jira. Mashallah. Amma dibaayee jechuudha. Haala kanatti bilchaatee jira. Shunkurtaa fi wayii akka qaama nuti kennu inni akka nuti shunkurtaa wajjin seeraan bareedaa jedha. Yoo haala kanaan shunkurtaa inni nuti kennu kunuutu abbatii jira sirriitti akka qaama nuti kennuu fi sirriitti bilcheessuu danda'u jechuudha. Wayii bakka nuti kana cimaan nuti qopheeffatee jira. Shunkurtaa adii kunuutu jechuudha. Haala kanaan qaama nuti kennaa jechuudha. Aroosaafi hojii haala kanaan hojjetaa fayyadamaa jira. Akka nuti kennu kan qabaa jira. Ini masyaallah hedduu ulfaatu jira. Kana fakkaatan zeetuun adda qabsaa'e jira. Akkuma share subscribe godhaa waliin jabeessaa isiniin jedha. Kana buusa miicillee kana walitti deebinaa turtii gaarii isiniin jedha yaa obboleeyyan kiyya. Share gochuu hin dagatinaa. Please. يا إلهي استغفر الله. سامي قدر فجي ساعة لما تلاقي غرفة يقولك ماذا نعطي لقوني بلا ربي. استغفر الله هم كيف بطولة. إنا لله
ture. Yeroo rafu burmeetti naddafee biqee bira waan hunda bira rafee yeroo ammoo